BBC ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቂቃ ክጅምሪው ንክትከታተሉና ንዕድም kun sagantaa BBC afaan Oromooti nu waliin tura. Akamoltan sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromoo roobii galgalaa eegale taajjabdoonni filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa gabaasa jalqabaa dhiyeessan. Ergamni taajjabbii filannoo kan gurmuu IGAD murannoo lammiileen Itoophiyaa mirga dimookiraasii isaanii hojiirra oolchuuf yeroo dheeraa haga halkan walakkaatti eeguun sagalee kennuu isaaniif ni jaja. Qondaalli paartii mormituu Jawaar Mohaammed filannoo Itoophiyaa qeeqe. The voters have not been able to register. Bakka rakkoon nageenyaa jiru kanneen sagalee kennuuf galmaan sagalee isaanii kennuu hin dandeenye. Qondaalonni mootummaa fi kaadiroonni Haleellaa godina Arsii irratti harka keessaa hin qabu jedhe waraanni bilisummaa Oromoo ispoortii fi kaanis qabnaa ani Abrahaam Birruuti. Miseensi dhaaba Koongireesii Federaalaa Oromoo kana dura michuu jabaa ministeera muummee Abiy Ahmed turee fi yeroo ammaa bulchiinsa ministeera muummee Abiy Ahmed cimsee qeequun beekamu Jawaar Mohaammed waa'ee filannoo kanaa maal jedha. Xiinxalaan siyaasaa kuni Awurooppaa irraa BBC Newsday jedhamutti yoo dubbatu filannoo kana qeeqe. Plenty of evidence to begin with in those areas the voters have not been able to register. Bakka rakkoon nageenyaa jiru kanneen sagalee kennuuf galmaan sagalee isaanii kennuu hin dandeenye. Qondaalonni mootummaa fi kaadiroonni waajjira keessa taa'anii galmee gibiraa fi ragaalee waajjiraalee mootummaa garaa garaa irraa maqaa namaa galmeessaa turan. Namni gaafa filachuuf hin galmoofne. Guyyoota lamaan sadan darban immoo hidhattoonni haleellaa isaanii humnoota nageenyaa irratti cimsaniiru. Ji'oota lamaan darban dhimma kana gabaasan ture. Ragaa gahaan qaba. Day and night about this for last 2 months, so I have plenty of evidence for this. Koongireesiin Federaalaa Oromoo filannoowwan kana duraarraa hirmaataa ture. Filannoo baranaa irratti garuu akka hin qabne qofaaf magaalaa Finfinnee, Dirree Dhawaa fi Hararitti qofa dorgomtoota dhiyeesse. Magaalotuma kanattuu duula gaggeessuun rakkisaa akka ture himata Jawaar. Ministeerri muummee Abiy waggoonni 5 dhufan Itoophiyaaf boqonnaa haaraa fiduu jedhanii jiru. Kun waan biyya keessa mudataa jiruun wal simaa. To the contrary, if he's talking about positive turning points, I think the opposite will be Faallaatu dhugaadha. Waan gaarii eeranii ministeera muummee Abiy dubbatan taanaan wanti dhugaa jiru waan faallaa isaan dubbatanidha. Bulchiinsi isaanii biyyattii keessatti lafa bal'aa to'achuu hin dandeenye. Oromiyaa keessa 60% yookiin 70%, naannoo Amaaraa keessa immoo 90% ta'u to'annoo isaanii jala hin jiru. Naannoleen kun uummata biyyattii keessaa 65% ta'u. Kan Tigraayitti dabalee 70% ta'a. To'annoon isaanii cimaa kan jiru Finfinnee irratti qofaadha. Sunis yaaddoo rakkoo nageenyaa fi manneen waan jijjigifamaa jiruuf komiin jabaa magaalaa Finfinnee fi magaalota kaan keessatti uumameera. Kanaaf rakkoo nageenyaa ji'ootaa fi waggoota muraasa itti aananitti gara giddu galeessaa dhufuun isaa hin oolu. Ati biyya alaa jirta. Fuula duratti carraan paartii mormituu cimaa karaa dimookiraatawaa ta'e itti falmu Itoophiyaa keessa ni mudata jettee yaadda. Yes, I'm in exile. I survived multiple assassination attempts. I was jailed. Jireenya baqaarran jira. Yaalii ajjechaa garaa garaa jalaan oole. Waggaa 2 ta'uuf hidhameera. Jiraachuun waan rakkoo ta'eefan ala ba'e. Ana qofa miti. Pirezidaantiin duraanii mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas immoo ministeerri dhimma alaa duraanii Itoophiyaa biyya alaa ba'aniiru. Haala amma jiruun sochiin paartii mormituu Itoophiyaa keessatti hin yaadamu. Dhaabni mormituu dhoksaan yookaan haalarraa sochoof dirqameera. Ji'ootaa fi waggoota itti aananitti kun jijjiirama jedhee yaadu. I do not expect that to improve in the coming months and years. Himannaa Jawaar Mohaammed filannoo irratti waan hin malle raawwate jedhee himate kana BBC'n dura teessuu fi taanaa durataa boordii filannoo Itoophiyaa irraa deebii argachuuf gaafatee ture. Dabalataan tajaajila kominikeeshinii mootummaa federaalaa fi himannaa paartii mormituu kana BBC'n dhiyeessee jira. Haa ta'u malee hanga yoonaa deebiin arganne. Dursitooti garee taajjabdoota IGAD fi Gamtaa Afrikaa adeemsa filannoo waliigalaa 7ffaa Itoophiyaa ilaalchisee gabaasa taajjabbii isaanii kan marsaa duraa ibsanii jiru.
Taajabdoonni kunneen filannoo kanarratti qajeeltowwan filannoo idil-addunyaa fi teeknooloojiiwwan haaraan hojiirra ooluu hubanneerra jedhan. Hirmaannaa uummanni filannicha irratti taasises dinqisiifatanii jiru. Dursituun garee taajabdoota IGAD Dr. Ispesuweessaa Waandaraa Kaazubeen biyyoota adda addaa keessatti filannoowwan hedduu taajabuu eeranii garuu cichoomina uummanni Itoophiyaa taasisee adda ta'uu ibsan. The IGAD Election Observation Mission commends the commitment of the Ethiopian people. Ergamni taajabbii filannoo kan gurmuu IGAD murannoo lammiileen Itoophiyaa mirga dimookiraasii isaanii hojiirra oolchuuf yeroo dheeraa haga halkan walakkaatti eeguun sagalee kennuu isaaniif ni jaja. Yaadni furmaataa keenya boordii filannoo biyyaalessaaf gahumsaa fi amanamummaa mirkaneessuuf hojimaata dijitaalawaa filannoo kanneen akka galmee filattootaa fi sirna bulchiinsa filannoo caalaatti cimsuu fi ijaaruu itti fufuun ni barbaachisa. Adeemsa filannoo fi seera filannoo Itoophiyaa irratti leenjii dandeettii ijaaruu kennuudhaan gahumsa hooggantoota filannoo caalaatti guddisuu qaba. Gama paartilee siyaasaatiin amanamummaa uummata biraa qaban cimsuu fi hirmaannaa odeeffannoo irratti hundaa'e gochuu qabu. Qaamoleen nageenyaa adeemsa filannoo irratti uummanni amantaa akka horatuuf walabummaan naamusa ogummaatiin loogii malee tajaajiluu qabu. Gama mootummaatiin yeroo mara bulchiinsa filannoo gahumsaa fi amanamummaa qabu mirkaneessuuf boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa fi qaama dhimmi ilaallatu kaaniif deeggarsa dhaabbataa, seera, faayinaansii fi loojistikii gahaa ta'e dhiyeessuudhaan sirna filannoo waliigalaa cimsuun feesisa. Dursaan garee taajabdoota filannoo gamtaa Afrikaa fi pireezidantiin duraanii Keeniyaa Uhuruu Keeniyaataa hojii mootummaan Itoophiyaa diimokiraasii cimsuuf hojjetee dinqisiifatan dhimmoota fooyya'uu qaban irrattis yaada isaanii kennan. The AU mission offers the following summary and preliminary recommendations. Ergamni gamtaa Afrikaa guduunfaa fi yaada furmaataa armaan gadii kaa'e. Ka'umsi baay'ina namoota buufata filannoo tokko keessatti galmaa'anii irra deebiin ilaalamee fooyya'uu qaba. Si'aayina adeemsa filannootiif jecha buufata filannoo tokkotti filattoonni 1,500 baay'ee guddaadha. Iccitii filannoo eeguu fi adeemsa filannoo si'eessuuf haala teessuma korojoowwanii fi saanduqa filannoo fooyyessuunis barbaachisaadha. Sochii filattootaa, taajabdootaa fi qaamolee kaanii si'eessuu fi sadarkaa buufataalee filannoo fooyyessuuf barnoonni filannoo gahaan barbaachisaadha. Buufataalee filannoo irrattis wal morkii fi iftoomina jajjabeessuuf bakka bu'oonni paartilee morkattootaa hundarraa karaa guutuun argamuu qabu. Hirmaannaan dubartootaa keessumaa galmee filattootaa irratti cimuu qaba. Morkattoonni paartilee siyaasaa keessumaa sadarkaa biyyaalessaatti hirmaatan bakka bu'oota hubannoo qaban bakka buufachuu qabu. Smooth voter movements and sufficient accommodation. Paatriyaarkiin Bataskaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa Abuna Maatiyaas haleellaa irra deddeebiin Arsiitti mudatuun gadduu fi yoom akka dhaabbatu yaaddoo itti ta'uu isaanii ibsan. Ibsaarraa bahe irratti Abuna Maatiyaas kutaa lallaba Arsii Asakoo, Shirkaa, Honqoloo Abee fi Muuneessaa keessatti haleellaawwan raawwataman lammiilee amantoota ta'anii fi manneen amantii jechuunis Bataskaan irratti raawwataman gadda onnee nama cabsuudha jedhanii jiran. Haleellaa kanaan amantoonni hedduun ajjeefamuu fi kumaatamaan kanneen lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa buqqa'uun mana amantichaatti guddoo gadda uumuu ibsan. Badii fi cunqursaan irra deddeebiin dachee Arsii irratti mudatu yoom dhaabbata kan jedhu onnee hunda keenyaa keessatti gaaffii uumeeraa jechuun ibsan. Haleellaa dilbataa fi wiixata godinoota Arsii keessatti mudateen lubbuun hordoftoota amantichaa 13 darbuu dureen amantaa Bataskaanichaa ibsanii jiru. Jiraattonni BBC'n dubbisee Bataskaanni gubachuu fi jiraattonni baqachuu dubbatan. Haleellaa kanarratti BBC'n aangawoota aanaa godinaa fi naannoof irra deddeebiin guyyaa kibxataa fi roobii yaaluus deebii gahaa hin arganne. Aangawaan godina Arsii BBC'n kibxata dubbisee odeeffannoo haleellaa kanaa akka hin qabne himan. Keessumaa haleellaa aanaa Asakootti mudatee fi lubbuu lammiilee galaafateef jiraattonni hidhattoota shanee jedhan himatan. Dhimma kanarratti deebii kan gaafanne dubbii himaa waraana bilisummaa Oromoo obbo Jireenyaa Guddataa waraanni bilisummaa Oromoo harka keessaan qabuu jedhu ammayyuu ittaanaatu dubbise. Waraanni bilisummaa Oromoo gochaa fokkataa akkasii keessaa qoodan fudhatu. Waraanni bilisummaa Oromoo akeekni inni dhaabbatee fi bilisummaa saba Oromoodhaaf yoo taate malee walitti bu'iinsa hawaasaa keessa galee waan gartee tuttuquuf tokkollee hin jiru jechuudha. Dhimmi kun dhugaa dubbachuudhaaf waan inni qoradhe dansirraa dhaga'ee booda. Lafarratti hawaasni akka gartee walitti bu'uu ka godhee qaama mootummaa. Dhimma filannoo jedhamee uggurrii fi waan akkasii lafarratti gaggeeffamaa ture kuni gaafa gartee aarii keessa galchuu namoota gartee hawaasa lola cinaa kaase
Tole ammasin maadha ragaan keessan yeroo akkas himannaa jabaa mootummaa irratti dhiyeessitan? Odeessa keessoo ka. Odeessa keessoo ka isaan karoorfatanii akka kana nu godhani akka kana isaan goonaa jedhanii walitti haasaantu jira jechuudha. Garuu bakka adda addaatti kana duras haleellaa raawwatuuf hidhattooti WBOs himatamaa turanii mitiiree obbo Jireenyaa? Eenyutu himate? Warseettis bakkee jiraatota dubbifnee hidhattooti hirka keessaa qabu. Eenyutu himate naa deebis? Jiraatota dubbifnee akkasumas jedhanii egasii booda isin gaafannu immoo nuti keessaa hin qabnu jedhu gama kaaniin immoo aangawooti mootummaa asirra keessaa hin qabnu jedhu amma jiraattoti fakkeenyaaf kan naa obsee jiraattoti maalirraa ka'anii jedhan evidensi gaafatte akkana gaafatte kan. Eegaa amma wanti nuti gaafanne isaan irraa dhageenye maali? Attamitti bartanii hidhattoota WBO ta'uu isaanii jennee gaafanne jiraattotaanii. Wanni isaan jedhan maali? Lakkoofsi isaanii baay'eedha. Kana duras uffata isaan uffatan beennaa, rifeensa isaanis beennaa, meeshaa isaan hidhatanis beennaa. Yeroo jalqabaaf miti kan isaan dhufanii waggoota 6 darban akkas rakkachaa turre jedhan. Jiraattonni dubbifne kanaafan deebisee isin gaafadhe. Gaariiree namni waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee hidhatee sosso'ee gartee Bishaanee Shimallis jedhamee sanqallee keessatti leenjifamee waraana bilisummaa Oromoo maqaa balleessuudhaa fi bobbaafamoo hin beektu. Aan gaazexeessaadha. Himannaa akkasii kana kan dura akka dhageessitan nan beeka. Lafa dhaqee mirkaneeffadhee wanta hin beekuu hin qabu. Garuu immoo waan akkasii kana kan dura nu kaasu keessa nan yaadadha. Qaamni mootummaa akka kanaan akka bobbaasu beektaa jedhee gaafatte ennaan himachaa turtan jettee qaama mootummaa immoo gaafatte. Bilbila nuun kaafne kalee immoo har'a nu bilbila nuun jedhanii turanii kanaaf hin deebisee yaalaa jira. Gidduutti ergaa keessan argadhee naan isin bilbilutti ka'e malee isaaniifis bilbilaatuma jirra. Gaarii fayyaa ta'e akkasii kanaafi akka waraana bilisummaa Oromootti akka jaarmiyaa ABO WBOtti waraanni bilisummaa Oromoo ABO WBO'n akeekni inni dhaabbatee fi uummata bilisoomsu. Akeekni inni dhaabbatee fi dhimma siyaasaa. Qaamni inni lolu qaama gartee biyyittii sana keessatti siyaasa irratti qaama gufuu ta'e. Qaama waa hunda dhuunfatee uummata irratti roorrisaa jiru yoo taate malee uummata siviilii kamirrattuu sababaa ittiin miidhaa qaqqabsiisnuuf tokkolleen hin jiru jechuudha. Bakkeewwan sana godinoota Arsii bakka haleellaa raawwate jedhame sanatti hidhattooti keessan ni sossoo'u? Sochiin loltuu keenyaa ni jira bakka kamiyyuu. Ammoo dhaabbataa miti. Ni sosso'a. Har'aas bula. Yeroo kaan bakka biraa bula. Yeroo kaan humni mootummaas akkuma kana wal keessa jira. Eenyutu maal godhaasa jedhu hin beektu jechuudha. Ammoo hawaasa gidduutti kan lola gartee akka dhalatu kan barbaadu immoo eenyu? Mootummaa jechuudha. Hayyee guddaa galatuma obbo Jireenyaa. Hayyee fayyaa ta'e ulfaadhu galatuma. Dhaggeeffattoota himannaa dubbii himaan waraana bilisummaa Oromoo haleellaa Arsii kana duuba mootummaatu jira jedhan ilaalchisee BBC'n addatti waan mirkaneeffate hin qabu. Haa ta'utii aangawoota mootummaa sadarkaa garaa jiraniif bilbilee yaalii goonuus yaalii keenyatti milkoofne. Jidduutti immoo odeessawwan gaggabaabaan isinitti hima. Hoggantuun olaantuu boordii filannoo Itoophiyaa Meelaatuu Warqaayiluu ibsa galgala kana kennaniin buufataaleen filannoo hundi sagalee lakkaa'uu xumuranii jiru jedhan. Sagaleen buufataalee filannoo irraa walitti qabamee gara naannolee filannootti ergamuun hojiin walitti ida'uu hojjetamaa jiraas jedhan. Haleellaa Iraan buufata xiyyaaraa Kuweet irratti raawwattee lubbuun namaa darbee 63 kanneen ta'an immoo madaan. Haleellaa Iraan buufata xiyyaaraa Kuweet irratti gaggeessiteen yoo xiqqaate namoonni 63 miidhamuu isaanii kan hime ministeera fayyaa biyyattiiti. Haleellaa kanaan hanga ammaatti lubbuun nama tokko dabree jira. Trump nama sammuun dhibame jechuun ministeera muummee Israa'el Netanyaahuu arrabse. Trump dhimma lola Israa'elii fi Hezbollah irratti ministeera muummee Israa'el Benjamin Netanyaahuu waliin yaada bilbilaan wal jijjiiran irratti dubbatee jira. Trump Netanyahuudhaan maraataa daangaa darbe jechuun arrabsuu fi nama galata hin qabne jechuun himachuu irratti gaafatamee dhuguma jedhee jiraan jechuudhaan deebii kenne. Benjamin Netanyaahuu ammoo yaada kenneen Trump waliin akka michuuwwan yookiin hiriyoota dhiyootti hojjechaa jiraachuu ibse. Netanyahuun miidiyaa CNBC jedhamutti wayita dubbatetti inni fi Trump dhimma waraana Iraan ilaalchise qabxiilee murteessoo ta'an irratti wal ta'uu fi garuu dhimmoota irratti waliin gallees akka qaban ibse.
Oduu kan biraatiin Tiraamp hoogganaa olaanaa Iraan waliin wal argee dubbachuun barbaadaa jedhe. Tiraamp gaafiif deebii poodkaastii Pod Force waan jedhamu waliin taasise keessatti waa'ee hoogganaa olaanaa Iraan Mojtabaa Kameenii dubbatee jira. Waraana dhaabuun marii nagaa gaggeessuu keessatti hirmaannaa Mojtabaa Kameenii ilaalchisuun wayita dubbatu sirriitti hirmaannaa qabaa, baay'ee isa kabajuu natti fakkaata jedhe. Tiraamp hoogganaa olaanaan Iraan kun fayyummaa gaariirra akka hin jirres dhaga'uu dubbate. Dabaree odeessa ispoortii irraan baanee jirra dhaggeeffattoota keenya. Waancaa addunyaatiif torbee tokko guyyoota hin caalletu hafaa. Waancaa addunyaa baranaa maaltu adda godhaa fi taateewwan waancaa addunyaa baranaatiin wal qabatan irratti waahila koo Zalaalam Taaddasaa wajjin turtii goonaa. Zalaalam, waancaa addunyaa torban tokko hafaa maaltu jira? Mee kubbaa bara kana waancaa addunyaaf qophoofte irraatii haa eegallu. Kubbaa kana kan hojjete kaampaanii addaasi. Maqaa ishee Triondaa jedhama. Triondaan immoo dambalii 3 yookaan 3 waves akka jechuuti. Sababni isaa immoo waancaa addunyaa bara kana kan qopheessan Meeksikoo, Ameerikaa fi Kanaadaadha. Biyyoota sadan ibsuuf bakka tokkotti jechuudha afaan warra Ispeen irraatii fudhatanii. Kanaaf maaltu adda godha kubbaa bara kana taphatan kana dirreema keessatti kubbaa akka kanaan dura beeknu miti. Kubbi kun seensarii ofirraa qabdi. AI'dhaan kan hojjetamedha. Odeeffannoo dirree keessaa hundumaayyuu xiinxaluu ni dandeessi. Fakkeenyaaf kubba kana taphataan tokko gaafa dhiitu saffisa akkamiitiin kubbisuun akka deemaa jirtullee beekuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf sarara yeroo darbitu koornaaf isaa ta'u harkaan akka darbatan yookaan siroo'iin isa jennuudhaaf odeeffannoo daanyaa yookaan murteessaa taphichaatiif ni dabarsiti jechuudha. Dabalata taphni goolii yoo gale fakkeenyaaf taphaan alamoo alamiti yookaan ofsaayidii immoo ofsaayidii miti kan jedhu odeeffannoon falmisiisu kana booddee hin jiraatu. Kun kubba bara kana addana taasisa. Kubbittiin halluuwwan 3 gurguddoo mul'atan ni qabdi. Tokko diimaa inni Kanaadaa bakka bu'a. Magariisni suuraa karisaa ofirraati qabu ni jira. Sun immoo Meksikoodha. Cuquliisni urjii ofirraati qabu immoo Ameerikaa bakka bu'a. Seerota baranaa jijjiiramanii jiran waancaa addunyaa irratti. Eeyyee. Abrahaam, seeronni kanaan dura hojiirran oolle baay'een hojiirranii oolu. Kun immoo warri kubba miilaa addunyaa kanaa bulchan dogongoroota liigoota keessatti mul'atan fakkeenya Premier League keessatti kan mul'atan fakkeenya fudhatanii seerota haaraa baasanii waancaa addunyaa kanarratti hojiirra oolchaa jiru. Isaan keessaa tokko taphattoonni akka yeroo hin gubneef seeronni haaraa jijjiiraman ni jiru. Fakkeenyaaf karra eegaan kubba qabatee sekendii 5 ol of harka tursiisuu hin qabu. Kubba sana dafee akka qabeen dabarsuu qaba. Kanaan dura yeroo gubuudhaaf jedhanii yoo dursaafaa jiru ta'e qabatanii ciisuun yeroo gubuun lafa kaa'anii yeroo fudhachuun ni jira. Sun hafeera jechuudha. Nama adabsiisa. Kan biraa sarara darbee harkaan kan darbatamu yoo ta'e sekendii 5 keessatti darbachuu qaba. Taphataan kubba sana harkaan qabate jechuudha. Sana yoo hin taane garee faallaaf kennama kubbi sun. Kan biraa yeroo darbee Champions League irratti Real Madrid fi Benfica gaafa taphatan dirree keessatti wal lolanii ture. Taphataan Palesteri jedhamu kan lammii Argentinaa fi baranallee waamamne garee biyyaalessaatiin adabbiin irratti darbeera. Vinicius Junior taphataan Real Madrid. Sababni isaa immoo afaansaa tishertii isaa yookaan shurraaba isaatiin akkana haguugeet jecha wayii jedheera. Inni immoo maankiina jedhee yookaan jaldeessana jedhee Vinicius erga himatee adabbii irratti darbee jira. Taphataan ta'e leenjisaan afaansaa wayiin haguugee jecha tokko yoo dubbate kaardii diimaa kallattumaatiin argata. Seera barana baheedha kuni. Kan biraa taphattoonni miidhamoo wajjin wal qabatee yeroo gubuuf akka tooftaatti kanneen fayyadaman ni jiru. Sanas oolchuuf jecha taphataan tokko yoo miidhame sekendii 10 keessatti dirree keessaatii bahee yaalamuu qaba. Karra eegdotaatiif exceptional yookaan seerri addatti ilaalamu ni jira. Jijjiiraa taphattootaa wajjin wal qabateeti seerri biraan baheeru. Abrahaam, jijjiiraan taphattootaa fakkeenyaaf gareen dursaa jiru karaa fagoota irra sarara fagoota irra bahanii yeroo gubuuf kan itti fayyadaman ni jiru. Tokko sarratti dhiyoo jirturraatiin bahuu qabdadha. Lammaffaa jijjiirran taphataa tokko agarsiifame sekendii 10 keessatti bahuu qabda. Sanan taanaan adabbii inni qabaatan kunis taphataan tokko miidhamee yoo yaalame dirree keessaatii bahee yoo xinnaate daqiiqaa tokkoof bakkee tureeti kan inni galuu qabu erga yaalamee jechuudha. Daqiiqaa tokko eeguu qaba. Vaariin yookaan viidiyoon daanyaa yookaan murteessaa gargaaru kana dura kaardii diimaa kennisiisamuun kennisiisuu kan jedhu irratti qofadha kan gidduu galaa ture fi goolii miti kan jedhu wantoota akkasii balleessawan kana fakkaata wajjin. Bara kana garuu taphataan tokko kaardii keelloo argachuu qabamoo argachuu hin qabu kan jedhu irrattis kaardii keelloo kennisiisuu danda'a ilaale haqsiisuu danda'a jechuudha. Kan biraa koornaa yoo ba'e
gaariin isin ilaalama. Kunis seerota barana waancaa addunyaa irratti hojiirra oolan keessaati. Biyyoota 48 taphattoota 1,200 ol waancaa addunyaa biyyoonni 3 waliin qopheessan jalqabuuf torbee tokko taafaa seerota kunneenis hojiirra kan oolan ta'a jechuudha. Galatooma bira. Gabaasawwan keenya karaa Feesbuukii, Waatsaappii, Yuutuubii akkasumas Tiiktookii keenya hordofuu dandeessu. Nagaatti bulaa.